Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa. Ani nagaa fuudha galata rabbii haa ta'u. Egaa gidduu kana isinirraa fagaadheetan jira. Innis maaliif fagaattee maaliif baddee jettanii yoo gaaffii isinitti ta'e egaa waan ani badee fi egaa haalli hundumtuu naaf mijataa miti. Iddoo an jiru kunis badaa naaf mijataa miti. Jarallee akkuma rakkoo koo agartee baay'ee natti hammaatti iddoon jiru kanas sanarraan kan ka'e viidiyoo hojjechuuf illee baay'ee natti ulfaata. Baay'ee natti ulfaata. Sanarraan kan ka'e ani rakkoo guddaa keessa jaan jiruu fi waan hundumtuu naaf mijataa miti. Sababa kanaaf viidiyoolee akkatti hojjedhu dhabe. Egaa har'aa gaaffiin isin gaafadhu akkuma seenaa koo isinitti himee icciitii koo hundaa isinitti himee har'allee gaaffii isin gaafadhu tolechuun adaraa keessa naa deebisa. Maaliif jireenyi tokko nama tokkotti gaaffii gaafa ta'u namichi sun ofii furmaata gochuu hin danda'u. Kanaafuu jajjabina namaa gargaarsa namaa nama barbaachisa. Maaliif gargaarsa yoo jedhamu kallattii tokko bichaa miti. Yaadaan namni nama deeggaru gargaarsatti fudhatama. Maaliif haan namni tokko yaadu namni sun immoo yaaduu dhiisuu waan danda'uuf kanaafiyyuu yaadni namaa nama barbaachisa. Yaada namaa nama barbaachisa. Yerootti abbaan manaa koo qaatana lolee adda walirra baana jennee anis obsee daa'ima koollee na oksaa ture. Amma garuu dirqamaan xaraaramtu malee biyyattis hin galtu. Daa'ima keessa nagartu naan jechaa jira na doorsisa. Kana bichaallee miti ofiin dawwalaa namoota illee natti daddawwalchiisa. Anis otuma du'eeyyuu hin araaramuu jedheetan deebisee fennaan atis galtee jireenya isin godhattu iddumatti itti galtu hin agarra naan jedheetu na doorsisa. Sagalee isaallee isinii waraabee fiduu nan danda'a. Kanarraan kan kaate anis sammuu koo baay'ee jeeqamaatti jira dhugaa rabbiiti. Maaliif namni tokko hojiin hojjetadha jedhee manaa ba'e gaafa namni akkas bitaa namatti galchu dhugaa rabbii baay'ee nama gubba. Maaliif namni silaa gaafa namni tokko biyyaa ba'u ofan jijjiira jedheetu malee biyya ormaa namatti toleef miti. Akkasuma namichi biyyaa ba'e kun inni tokko biyya taa'ee achas birrii ofii nyaatee akka garaasaa namatti akka taphatuuf miti. Walii galanii haadha manaa fi abbaa manaa yoo taane walii galteetiin isheen yoo deemte hojjetattee innillee akkasuma biyya keessa hojii wayii uummatee hojjetee walitti fidanii jiraachuuf malee gaafa biyyaa ba'amu namatti toleef miti biyya ormaa. Maaliif warri biyya taa'anii ilaalan dhugumadha. Yeroo biyya teenya ilaalu nuyyuu warra biyya arabaa jiran hundi kun waanuma jannata keessa jiran nutti fakkaata yeroo biyya teenya ilaalu jechaadha. Maaliif namatti fakkaatu. Garuu gaafa ofnee agarru dhugaa rabbii birrii tokko kan namatti laatu miti tokko. Maaliif gaafa boo'ichaa gaafa gaddakee namni si faana hirmaatu hin jiru. Gaafa aramni asii fi achi si rukuttu namni si waliin boo'u hin jiru. Dhugaa rabbii aramni ta'u ol gashitee si qaltee si ajjeeftee namni si faana du'u hin jiru. Qofaa makee duuta. Garuu immoo kan si ajaa'ibu tokko gaafa birrii immoo ibsiisi lola. Jechuun gaafa birrii ibsiisi lola. Fira baay'eetu jira. Gaafa lolaa gaafa boo'ichaa gaafa qobaa qofuma keetti dhaqe cinqaan kaachaa. Kanaafiyyuu inni biyya taa'ee birrii ofii fi akkas namatti ta'u kun dhugaa rabbiiti. Mee maal manni kun anoo gaaffii manatti ta'a dhugaa rabbii. Mee warri biyya teessanii akkas namatti taatan kun sammuun keessan hin yaada moo olmoo gadi yaada dhugaa rabbii natti maami. Ana walii masaa wallaale olmoo gadi yaada. Ana tokko mataa kooti dhugaa rabbii utuu akka dhiira ta'e dhugaa rabbii han dubartiin deemtee hojjetattu qarshii ishee buna shinii tokko ittiin hin dhugu dhugaa rabbii. Buna shinii tokko ittiin hin dhugu. Maaliif kan siree amma bara keenya babbadeeyyuu malee siree dhiiratu hojjetee jiraachisa dubartii walii galanii biyya tokko keessa walitti fidanii jiraatu ture.
kan mana jaaree fu'uusi dhiira ture. Kan karoora mana isaa beekusi dhiira ture. Amma garuu galmeen galagalee kan karoorsee mana ijaaru dubartiidha. Kan waa'ee jireenyaa karoorsuu dubartiidha. Sanuma keessaayyuu ofitti wallaalanii birrii akka garaa godhu. Kana biraan immoo bakka amma dhiira amma bituuma acha gabaabumatti binneema jiraannaa jechaadha. Waa rabbii maaliif warri kaan amma tokkoyyuu homaan jedhu warri kaanis qarshii keessa walitti qaqqaba'aati hin binna qabaal kun hin binna. Dhugaa rabbii nima binna qabaa kun bara waan ta'eef nima binna gaa. Maaliif kun ta'uu qabu ture. Dhugaa rabbii amma sammuun namaa yaadudha malee kun ta'uu qabu. Ani haati manaa ofii deemtee hojjettuyyuu isayyuu qarshii balleessuu miti buna shinii tokko kan ittiin dhugamti. Maaliif ati fayyaa hin qabda taanaan nagaa hin qabda taanaan akkuma isheen deemte biyya ormaa dalagattu atillee biyya keessana teessee hojii uummattee han isheetii olitti hojjechuu dandeessa. Maaliif maatii bulchitu hin qabdu waan ta'eef maaliif isheen sirraa deemtee jirti waan ta'eef waan bulchitu waan tokko hin qabdu daa'ima yoo qabaatte ofii ishee gargaara guddifatti ati immoo sanarraan kaasee maal karoorfattee maal hojjettee kun ishee gammachiisa laata jettee kana yaadu sirraa maaliif hin eegamu dhugaa rabbi. Warroota nuti shamarra biyya arabaatti ergattanii haadha manaa keessan ergattanii qarshii irraa fixxanii inni isin goyoomsaa xaxxanii har'a lafa kanarratti nu goyoomsitan malee achi gubbaatti nu goyoomsitan. Hojii keessa rabbirraa tokko tokkoon hin argattu dhugaa rabbi. Akkuma har'a nyaattanii dafqa namaa nyaattanii dhiiga nama boosistanii nama maraachitan hin argattu sinidde. Hojii keessan hin argattu dhugaa rabbi. Maaliif namni namatti toleef miti han hojjetee namatti ergu. Gaafii haga bubuluu jira, gaafii reebamuu jira, gaafii hifatamuu jira. Guyyaa tokko keessa guyyaa tokko kan boqonnaa qabu hin jiru biyya arabaa kana. Yoo akka carraa ta'e hin beeku malee. Maaliif biyya ormaa ormu arabni illee qarshii ishee kana namatti laattuuf jettee waaqaaf lafarra nama oofti. Qilleensarra nama oofti. Hirriba kee nagaaraaf ta'etti achi yookaatu birriif jettee maalan jedhaa akkam jedheen birriirraa fuudhee nyaadha jetta. Garuu asii immoo hirriba abnee hirribni hin jiru yooma xiqqooma ishee boqodhaa. Wayyoo namni boqote maal ofiin jedhaa jecha bu'aa deema. Siifaa galu. Nuti akkasitti deemna. Laddaa keenya hi'annee akkasitti deemna. Ati garuu qarshii kee hamma argattutti ariifatta. Hamma qarshiitti argattutti ariifatta. Dhugaa rabbi lubbuma keessaniifuu nagaa haa ta'u dhugaa rabbi hanuma shamarra biyya arabaarra birree fuutanii akka hin taane gootan kuni dhugaa rabbiiti isinumaafuu nagaa haa buusu dhugaa rabbi. Maaliif namni dhiiga sadaf qasaa buusee fida waan ta'eef ati hojjechuun si jibbisiisee jechuun hojjettoonni mootummaayyuu hojjetaniiti kan isaan nyaatan malee tola hin jiru. Ati garuu raaphee kiisii keessa naqattee mana bunaa jala taa'aa ooltee birrii kee akka garaatti nyaattu suni gaaf tokko immoo si hawwisiisa si cubbisa dhugaa rabbiiti. Warroonni viidiyoon kun si bira ga'ee gaaffii koo kana dhugaa rabbi naa deebisa. Viidiyoon kun warri si bira ga'ee adaraa keessan sabiskiraaybii naa gochuu hin dagatinaa. Sagantaa biraa walitti deebina galatooma nagaan naa tura.